Akka gargaarfamanii kan itti jedha. Magaalin jettu dugda kee keessa falataatu jira moo maal falataa liqimsite? Falataa liqimsite? Gosa. Ijaarsi argumoo namaan dhawaansa. Ganamaan maaf nyaataati? Maala dhufnaa sii kaana na nyaachisu. Maali namaani? Maataati? Akkam akkamsi godhaa akkasiini. Maal si godhe miilli koo? Maal taatee jaarsuun? Sirayyuu buddeen akkasitti. Maal ta'e? Maal ta'e? Dachaasuu? Dachaasteen fidduu akka ta'e. Dachaasnaan diriirsi kan jedhe siin. Yeroo hundumaa immoo. Tole. Kunuudha. Finyaatiin ganamaa maalii nagaan na oolchee dhime? Gaafa nagaa taate nagaan na oola. Ofii kee nagaan argatiin akkamittaan nagaatiin oola mana. Anatu kana siin nyaata. Maal ta'ee siin jedhe? Kan camcaraqii hin qabne kana anatu kana siin nyaata. Dhugaamu. Haadhuma camcaraqii dhabeere. Hangaadhaatu harkuma kootii nyaatta. Akkamitti midhaan kun camcaraqii godhata silaa ati camcaraqii hin qabaate boodatti na taate na jiraate. Wayyoo yaa waaqa ibidduma maalii na keesse? Ibidduma maalii na keesse? Maaluma godhinaan jettaa? Maaluma barbaaddaan irraa? Deemii fuuldura kooti qaba. Kaasii deemii fuuldura kooti. Maal godhinaan jettaa? Dhaabbattee na laaltaa? Jaarsoo, ani sababa keetiin gadi ba'ee nagaa waaqaa namni na gaafatu hin jiru. Yoo ani as balbala banadhee ba'e namni balbala natti cufata. Qe'ee keessatti nagaa qabu, mana keessatti nagaa qabu, maalan si miidhe? Ofii isaa yoo nagaan qabu akkamitti nagaa nuuf kennareen? Ana nagaa dhawwe. Ani waa'ee koon odeessan, waa'ee mana kootii, waa'ee gola kootiin odeessan, kan biraa maaltu na dibata? Dura ofii kee nagaa godhadhu. Deebii narraati. Deebii kaas. Fuudhi. Akkasiin itti fufne jechuudhaan maniifati. Akkasiin itti Baaree baay'ika. Calee ikaa'u barbaadde immoo baay'ika. Qe'ee koo dhiisee moo? Eenyu sii dheeraa sitti moo maal? Finyootiin na sii dheeran. Mana koo dhiisee baa? Calee yoo barbaadde. Maal siifaa godhu reen ijaarsa? Jaarsoo, sababa keetiin mucaa fayyaa qabullee deemu. Na gurgurdan kaana qabudha. Inni keenya daa'imman keenya kunuun nagaa qaban fayyaan qaban inni kaan du'aa dhalata. Inni lubbuudhaan ba'es kunoo kan taane ta'e. Mee kunumti illee nagaa Ofii kee nagaa dhowwitee silaa hamma lilmootti galte akkamitti nagaatiin dhalattaree otoo nyaattu otoo dhugdu qoor qabda. Amma fuuldura kooti. Maal akka ta'u fanduu qabu? Maal gochuu? Maal gochuu fechuu maal jechuudha? Dhimma qabdaa? Dhimma maaliin qabaadha? Na shakkuu fiyyate? Deebisii jechuun kee dhimma qabdaa hin siin jedhe. Na shakkuu fi hin siin jedhe? Reefuu naa galaa. Maaltu? Duukaa bu'ii deebisii.
Mucaan dhibamee ta'uu danda'a, rakkatee ta'uu danda'a, dhaqii deebisitee gaafannu waan Dhibee sitti fidu Waaqayyo. hamaa koo. Dhibee qe'ee kanatti kan fidaa jiru si mataa kee. Maaliif baastee dubbatii kanu? Reef naa gala. Nagaa? Nagaa maaltu jira? Otoo isin jirtanii? Maali walitti dubbatammoo? Otoo isin jirtanii nagaa maaltu jira? Dhageessaan maku. Oromoon maal jedha sitti fakkaata? Maal jedhe? Barcuma ulfinaa abbaatoof jalatti tolfataa jedha. Kanaafuu tasgabbaa'i. Biyyas jeeqxee namas jeeqxee amma yoomitti jiraattaa? Maatii tollaas jeeqxee. Maamsa kanan dubbatiin dura maamsichi akkamitti dubbatamaa jedhiiti gaafadhu. Deemi nama nan irraa. Nan jeeqe. Na jeeqaa jirtan. Eegaa deemi. Maali inni kun hin jedhe? Otoo nageenya ofiin kenni nageenya. Nagaa ooltanii. Nagaa ooltanii. Ilma koo maali maal taate? Maali ilma koo? Asitti si gannee deemuu hin dandeenyu. Amma kai kara mana keetitti ol gadi. Maaloo ilma koo mana keetti deebi'i. Waa'ee isaatis hin beekna. Isaanis hin lolla. Ati tasgabbaa'i nuu dhiisi ilma koo. Kai ilma koo maaloo kai. Tasgabbaa'i ilma koo mana keetti deebi'i ilma koo. Sirri kan gola keessaa gola ishiidhaaf dhiisi ishiitu tola dubartiitu golaa kan golaatiin tola deebisiitii immoo diina alaa qaxxisee isinitti dhufu isin hin beekne daangaa ofii abbaatu eeggata daangaa kee eeggata kan ishiis maduu dhiisi kanu watiire dhugaan. Sidii isneen deemnu asitti ka ilma koo. Ka ilma koo. Ingalu nattiyyuu. Balbala deemee Nama manni natti yaaju. qe'ee keessatti nagaa qabu, mana keessatti nagaa qabu. Ofii isaa Maaloo ilma koo. Asitti sin dhiisi. Tasgabbaa'i mana keetti deemi. Isaanis hin lolla mana keetti deemi. Nagaan hin jirretti. Qe'ee jaarsummaa dhufanii walitti nama buusanii deemanitti deebi'ee hin galu. Ilma koo isaanis hin lolla maaloo tasgabbaa'i mana keetitti deebi'i ilma koo. Biyyas jeeqxeerta ollaas jeeqxeerta qe'ee keetitti mana keetitti deebi'i ilma koo. Tasgabbaa'i ilma koo. Ka'i maaloo. Qe'ee kanaaf nagaa buustu ture. Hin buusu. Araara dhugaa fidduu. Finna. Nagaa kootiif wabii naa taatu ture. Wabii naa taatu. Intaana. Ka intaana. Ulfaatu geefti. Nagaa ta'e. Nagaa argatu Waaqayyo siif haa kennu. Aha. Maal ciniinsuudha? Keenaa adeemu. Ciniinsuudha? Eessa deemuuf ree? Ciniinsuu yoo ta'e asuma mana haadha gaaddisee ogeessine wayyo ree jiran. Ciniinsuu maaliiti? Sammuu ishee ciniine malee jiin ishee ganaa dabar. Namicha ganan irraa baasa. Erga akkas ta'e maafii xinnootti hin laallu ree. Namicha ganan irraa baasa. Deemi nama xinnootti ilaallu ayedhaa. Narraa baasa namicha gana.
utuu jirtuu dhagaan hin of qalu silaa deemnarra. Deemati. Inni argin bi. Naannoo deesse kan irratti ilaala. Amma inni irratti ilaalaa Ciniinsuun ishiitillee isaanitti hin dhaga'amu. Afachume. Ambulaansii waama mana yaalaa keessa. Afachu maal jedhe? Maal qaba ciniinsuun deessuu kanaa yoo isinitti dhaga'amu? Hundi keessanuu yaada garaa garaa kaaftu. Yaada tokko irratti walii galuu hin dandeessan. Amma kanaa kan dhaloota dhufu kana dhaalchifu. Dhaloonni kun egereen isaa maal ta'a? Yoo walii galtee qabaattan na dhageessu tokkoon keessan ofii keessaniin araaramtan malee ofii keessaniif nagaa buustan malee biyyis nagaan argattu. Rakkoon jiru mataa keenyaan keessa jira. Mataa keenya hunda keenya keessa jira. Mataa keenya keessatti araara yoo buusuu baanne mataa keenya keessatti nagaa yoo buusuu baanne biyyaafis nagaan kennina. Dhaloota dhufuufis nagaan kennina. Egereen dhaloota kanaa maal ta'a? Ambulaansiin dhaabbateera. Qabaa keessaa. Dhaabbatanii qabaa keessaa matanii. Hey!